Faqaala tadhakkartu Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam, gaaf tokko Rasuula Rabbii wajjin as dhaabanne san yaadadhe. Huna gaara Arafaa gubbaa bakka kana dhaabbannee, lafti galgala, aduun dhihuudhaaf gaara Quceyqiicaan gubbaan gadi seenuuf dhihaatte aduun. Yeroo aduun afaan yookiin mataa gaaraa gubbaan gadi seenuuf kaate, Rasuuli Rabbii achi akeekan. Dhageessanii jedhan. Akkuma guyyaan keessan kan har'aa kun xumuramuuf aduun gaara Quceyqiicaan gubbaan gad seenuuf hammi hafe san, umrii addunyaa kanarraallee ammi hafe homa gasiiti jedha Rasuuli Rabbii. Gaafa san yaadadhee boohee jedhe Abdullah bin Umar radiyallahu anhu wa ardaa. وقال في حديث آخر صلى الله عليه وسلم: بعثت في نسم الساعة، bubbee qiyaamaa keessan ergameedha Rasuuli Rabbii. النسيم في اللغة أول هبوب الريح، yeroo bubbeen bubbisuu eegaltuun نسيم jedhan. Osoo qiyaamaan bubbisaa jirtu dhufe jedha Rasuuli Rabbii an. Gabaasa biroo keessatti بعثت أنا والساعة كهاتين، anaa fi guyyaan qiyaamaa bifa kanaan dhufne jedha Rasuuli Rabbii. Rasuulli Rabbii quba kana yoo tahan, qiyaamaan quba jidduu dheeraa sani. Rasuulli Rabbii quba kana bifa kanaan fakkii kana agarsiisuun hiika lama qaba jedhan ulamaani. Tokkoffaa, hiikni duraa, hammi Rasuula Rabbiitiif guyyaa qiyaamaa jidduu jiru hamma quba guddaa kana irraa hafe san qofa jedhan, haga quba guddaa irraa hafe san irraa. Hiikni lammataa, akkuma qubni lamaan kun qubni sadaffaan jidduu hin jirre, qubni kun ollaa walitti aanu, Nabi Muhammadii fi qiyaamaa jidduullee ليس نبي، nabiyyiin tokko hin jiru, anaaf qiyaamaan ollaadha jechuudha jedhan Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. إخواني مشاهدي الكرام، wanti beekuu qabdan نبينا rasuulli keenya صلى الله عليه وسلم نبي آخر الزمان، nabiyyii xumura ambiyoota irraa dhufeeti. ولكنه سيد ولد آدم صلوات ربي وسلامه عليه، hangafaaf dura taa'aa ilma namaati. ونحن ummanni Nabi Muhammad nulleen آخر الأمم، ummata xumura addunyaa irratti dhufeedha. وأن القيامة لا محالة ستقوم على هذه الأمة، qiyaamaan shakkii tokko malee ummata kanarratti mudachuuf deemti. Waan ummata xumura addunyaa kanaa taaneef, wanti an sagantaa kana dubbachuuf isiniif himuuf filadheef beekumsa itti qabaaf yookiin dandeettii ibsa isaa danda'aaf osoo hin taane, waa hedduu as keessatti argeeti. Inni jalqabaa, wanti sagantaa kan adda godhu heddumina Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام heddummeessanii ichimsanii irratti cimsanii waa'ee isaa ummata yaadachiisaa turaniif. Teessuma tokko hin teenye, waraana tokko hin deemne, ji'a tokko hin xumurre إلا وذكر فيه أمر الساعة وعلاماتها، dubbii qiyaamaatiif mallattoolee isiin dhihaachuu dubbatan malee hin dhiifne Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام. Akkuma hadiisa keessatti, hadiisa dheeraa Jibriil gaafa kaan جاء من السماء، جاء أمين الأرض، أمين السماء إلى أمين الأرض جبريل سيد الملائكة محمد صلى الله عليه وسلم سيد بني البشر جاء إليه صلى الله عليه وسلم. Rasuula Rabbii dhufee Jibriil gaaf tokko tiisee baadiyaa fakkaatu, uffanni inni uffatu adii, rifeensi isaa gurraacha. جاء حتى جلس عند النبي صلى الله عليه وسلم، dhufee Rasuula Rabbii bira taa'e, harka isaa ofirra kaa'ee فسأل النبي: أخبرني عن الإسلام، islaamummaa irraa naa himi jedhee Rasuula Rabbiitiin. فأخبره النبي بما فيها، waan islaamummaan qabdu arkaana himaniif. ثم قال أخبرني عن الإيمان. إيمان الرالنا هم فأخبره النبي صلى الله عليه وسلم اتهم. ثم قال أخبرني عن الإحسان. إحسان الرناهم جدين فأخبره صلى الله عليه وسلم وحدثه اتهم الرسول ربي. ثم قال تمر رتبوتان أنديم فأسي. فقال أخبرني عن الساعة. قياك يا مرناهم جدين جتشون متى تقوم الساعة؟ قياما يوم مدت تمر الدنيا كنا جارا كم بودتا جاء كم كيس وقا كم كيس أكا مدتنا هم جدين. رسول ربي عليه الصلاة والسلام أكي جدنين قافي كان الرت ديبي الرت أتين نقافتوف أنين ديبي سي كن جت أتي أبدت اللي والكت أن بين ولا تلجود أن رسول ربي عليه الصلاة والسلام. ثم قال أكستانان إرقا قيا إسين بوتو جارا إسين كيس مدتو سين همني ولكن سأخبرك عن علاماتها أو أشراطها. ملتولي قيان إحاد شوسي في مجدين ملتوليه مني في رسول ربي أسرع وانتي فرأتشو برباده. جبريل جاء من السماء إلى الأرض. وانت جبريل أفيف وجد الرسول ولمعني وانت جبريل أفيف دبيك يا ماسن صحابتك سنت دميسو دبي قد تشدتشي كان مدتشو ديمو الدنيا عالمة هي كان مدتشو ديمو تأمور الدنيا كان الرت أرقمو في ديمو كصحابان لما كان رت اتشمسني نبي محمد قافتني كانت صحابة دميسو بفكاتا جدا علماء ويتهمن إني برو دبين كن دبي ماته قافتكو صاحبتك توكو كان جدا. صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الفجر. قافتكو نبي محمد صلاة صبحي فجري صلاة جنمان صلاتني. ثم صعد المنبر منبر قباء البال فخطبنا بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم أدو أجائبا قباء قرقدات كنتهما حتى حضرت الظهر هذا ظهر جيت فنزل من المنبر منبر قباء قبؤني فصلى بنا الظهر وصهاسها ظهر جهير قبؤني ظهر صلاتني. ثم صعد المنبر مسان نجرنا كان أكسمت التفوفني أتشقبت ديبيان فخطبنا صلى الله عليه وسلم نته من جئ دبي أجائبا حتى حضرت العصر حاجة صلاة عصر قهوتي. ثم نزل من المنبر فصلى بنا العصر منبر الرقب أني عصرين صلاة سلام بافتني كأن أملي همباني بقنا نقول هفورا فلان. ثم صعد المنبر أمس منبر قبابها فخطبنا صلى الله عليه وسلم نقافي رحمن ربي إرها جرأته فارو ملائكة قردان سرتها الأنقلأ نتهما نتؤدي السندبي حتى حضرت صلاة المغرب حق صلاة المغرب أفتي. ثم نزل من المنبر منبر قبا قبؤا دبي جنام صبي ويتبيفتم باتر حق بيفتو اللي تتنو هي من كيستي وان دنيا تنا قبتي إسان درا دبري مدته هم دلفنوكا وان تتش أف دراف مدتشو ديموس الدنيا تنا قبت دبتن. فأعلمنا أحفظنا الربيكان كين نقافة سيرو سنتي نما دبينا محمد قاف سنجدان سموك أبتيك أيبتيك أجدان دبي شكين كم دبي دوغنغوران كم دبي والكيس أهون كم قل قلو ربي برافودا دبة الرسول ربي قاف سن دبي قيامة صلى الله عليه وسلم. دبين كن دبي ما تهورا صحابة رسول ربي لي أجسي دبين ألاما قيامة تمر الدنيا قافتكو صحابان والجاني تتاء الجيران الرجالان المنما الربريدان المنما الرجوتني الرجوتمان المنما ديما في النبي محمد صلى الله عليه وسلم برأك أنيت ماذا تذكرون؟ ما لها سهو جرتن جلني رسول ربي. قالوا يا رسول الله نذكر الساعة نذكر الساعة دبي قياك يا مات أمور الدنيا سهو جرة جلني. فقال أكس جلني رسول ربي إنها Qiyaamaan hin buutu, addunyaan kun hin diigamu. Diigamiinsa isaa dura haga mallattoo 10 argitanitti, mallattoo kurnan fadhakara, mallattoolee kurnan wayta lakkaahuu eegalan. Tokkoffaa addukhaan, aara guddicha ardii kana guutuu cufu, inni mudatu malee aara guddicha. Waddajjaal, namticha bolooqaa ijji isaa bal'aa, dajjaal ka ilma namaa jallisu hanga bahutti. Wa khuruuj ya'juuj wa ma'juuj, Raashiyaa keessatti ummata argamu ya'juuj wa ma'juuj hanga jarri bayanii dachii kana balleessanitti heddummina isaanii irraa. Inni itti aanu wa nuzuulu Ciisaa, Nabiyallaahi Ciisaa alayhi salaam, Yesuus Kiristoos haga inni bu'utti lan taquuma as-saa'a, qiyaamaan hin buutu, addunyaan kun hin diigamu, xumurri dachee kana mudatu. Wa thalaasata khusuuf, citaansa gurguddaa dachee kana mudatu addunyaarraa biyya sadi. Khasfun bil mashriq, gara bahaa kanatti mudatu, citaansa guddicha gara bahaa mudatu. Wa khasfun bil maghrib, citaansa dacheen cittu gara dhihaa kana mudatu. Wa khasfun bijaziirati al-arab, dachee biyya arabaa keessatti citiinsa guddicha dacheen cittu hanga mudatutti. Wa aakhiru dhaalik, inni ammaan dura dubbatame sagale, inni kurnaffaaf inni xumuraa dachee kanarra mul'atu mallattoon duniyaan kun diigamu, naarun takhruju min qu'ri cadan, cadan ibidda guddicha cadan yaman keessa, gabaasa birootti min hadramawt, hadramawt irraa bobahee bahu. يسوق الناس، وفي رواية تطرد الناس إلى محشرهم إلى الشام، دمشق شام، gara shaamiititti ilma namaa addunyaa guutuu walitti oofee haga achitti baasutti lan taquuma as-saa'a, qiyaamaan hin buutu jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Dubbichi kun dubbii cimaa ta'uu irraa Rabbiin deddeebisee Qur'aana keessatti ataa amrullah, dubbiin Rabbii dhufte jedhe. Hin dhufan jenne, dhufte jechuun akka waan dhufeetti jala sararuu kenna jedhan ulamaan. Wa anna as-saa'ata aatiyatun laa rayba fiiha, qiyaamaan hin dhufti, shakkii tokko hin qabu, addunyaan kun hin diigama. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubuur, warra har'a dhumee qabrii keessa jiru, warra biyyee jala jiru kan guutuu Rabbi gaaf tokko hin kaasa, hin kaasa Rabbi gaaf tokko jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sagantaa kana wanti filadheef tokko jabeennaaf, guddinaaf, bilchina sagantaan kun qaburraa tokko. Inni lammaffaa garan taaneen warri jaalalli birrii, jaalalli duniyaa qoma isaa dukkaneesse, kitaaba sammuu ofii irraa sammuu isaa golgoloytuuf dukkanoytuu dukkana halkanii caala dukkanaa'u san irraa walitti guuree mallaqa ittiin argachuuf beekaa hin taane garuu beekumtii qaba. Addunyaa irratti beekumtii argachuuf mallaqa doolaar addunyaa irraa ittiin sassaabachuuf kijiba itti makee waan Qur'aana keessa hin jirre, waan hadiisa Rasuula Rabbii keessatti hin dubbanne walitti as guuree kitaaba maxxanse hedduu isaanillee isinitti agarsiisuuf. Yoo kana jedhu har'a namni intarneeta gubbaa seenu, YouTube, Facebook, miidiyaawwan sooshaal miidiyaa, miidiyaa hawaasummaa kana gubbaa itti baatan, rakkoon tokko biyya tokko itti mudatu addunyaan tun diigamuufi jedha. Dogongora kun. Fakkeenyaaf bara 2020 keessa jirra har'a. Waggaa 5 dura akka gabaasa garii miidiyaan gariin gabaasutti Awustiraaliyaan waggaa 5 booda dhukkubni tokko dachee kana mudata jedha. Dhukkubni kun ilma namaan fixa. Bineensota bosona keessa jiranillee hin fixa. Bara 2020 keessa jirru kana baanan. Achi booda bosonnillee hin dhuma, dacheen kun guutuun bara 2040 addunyaan hin diigamti jedha warra Awustiraaliyaa. Jechi kun dogongora. Kijiba. Sababni isaa dhukkubni dhufe har'a bara 2020 keessa jiru koroona dhufeetiin har'a dachee kana guutuu hargufaa jira. Garuu bosonni hin dhumu, bosonni hin diigama jedhan, biqiltuun duniyaarraa dhuma jedhan. Garuu yeroo ammaatti sababa namni gara manaa deebi'eef, warshaan gurguddaan, meeshotiin gurguddaan addunyaa dhaabateef Qulqullina qilleensaatii fi qulqullina bosonaa, biqiltuun, bineensonni hafuura baafataa jiran. Kun dachaa dubbii wal diigu waan ta'eef soba ta'uu akeeka. Hedduun namaa asiin duras faranjiin xumura addunyaa kanaa bara 2013 jedhanii himanii turan. Garuu har'a galanni ka Rabbiiti, bara 2020 keessa jirra. Hin diigamne addunyaan. Warroota islaamummaatti of waamu, islaamummaatti of maxxansu keessaa gariin kitaaba barreessee jira. Fakkeenya Sa'iid Ayyuub kitaaba tokko keessatti Ashraaxu Saa'a jedhee kitaaba san barreesse. Achi keessatti waan jedhee murteesse. Anna al-Mahdi al-Muntazar, Mahdiin Aakiru Zamaar hin baha jedhanii Rasuulli Rabbii dubbatan sun, huwa Saddaam Huseen. Saddaam Huseeni jedhe. Saddaam Huseen ar-Ra'iisul Iraaqi al-Asbaq, mootummaa duraanii biyya Iraaq keessatti bulchaa ture. Waggaa 1427 Ashur Dhil-Hijjaa keessa guyyaa ciidaa fannifamee ajjeefame. Jechuun akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2007 keessa du'e. Mahdiin inni jedhu kami? Ka inni kitaaba gubbaa barreesse. Ka Nabi Muhammad jedhan san dubbii irraa micciiree Mahdiin Aakiru Zamaan Rasuulli Rabbi hin baha jedhan Saddaam Huseen jedhee hime. Subhaan Allah. Haadha kidbu waftiraa'uun ala Allah wa ala Rasuulihi sallallahu alayhi wa sallam, kuni kijiba. Jamaal Muhammad Amin Jamaal kitaaba isaa keessatti Asraaru Saa'a, iccitii qiyaamaa, iccitii guyyaa qiyaamaa jedhee kitaaba tokko barreesse. Achi keessatti anna dajjaala, dajjaal yoo bahu, yucxa arri'aasata fi Iiraan, Iiraan keessatti aangoo argatee achi keessatti dura dursoo mootummaa isaa bilcheeffatee jabeeffatee baya jedhe. Boodarra dajjaaliin sun Aayatullah Joor Bartaashoof namticha jedhamu jedheetiin murteesse. Inni akka du'e turee jira. Ayna dajjaal? Dajjaaliin inni baanuree meetire. Kanaaf kijiboota adda addaa waan Rabbiif Rasuulli Rabbii hin himin xumura addunyaa irratti hin mudata jedhanii himan ittiin beekumtii argachuuf, mallaqa ittiin nyaatuuf jecha kitaabban akkanaa barreessanii warri facaasan heddu. Of eeggannoo akka goonu. Maddi nuti ghaybaa irraa fudhannu, maddi nuti ilmii guyyaa qiyaamaa kana irraa fudhannu Alqur'aanu was sunnaa, Qur'aanaa fi hadiisa Rasuula Rabbii qofa akka ta'e garsiisuudhaaf. Inni sadaffaa sagantaa kana wanti filadheef, أكثر العلماء والدعاة نسوا هذا الأمر العظيم الجليل الجميل. Dubbii guddaa hagana gahu kana ulamaa'ni hedduun, du'aatni warra waa namaa himu, warra waa nama barsiisu, waa namatti garsiisu hedduun dhimma kana dagatanii jiran. Hedduu khuxbaa yoo dhageessu, khuxbaa hedduu keessatti dajjaalin hin dhageettu. Ya'juuj ma'juuj hin dhageettu. Subhaanallah. Dubbii ofii keessa jiru. Haguugamnee marfamnee alaamaa qiyaamaa qixxee jirru wajjin dubbii hagana gahu ulamaa'ni dagachuu, dubbii hagana gahu du'aatni dagachuu, lan taraa min attilfaaz walaa min al'idaa'a, reediyoo irraan, televizyiina irraan dubbii kana agartu. Kitaabban hedduun bahus mata duree birooti. Daawaan godhamu mata duree birooti. Dubbii hagana gahu dagatamuun isaas ummata kana gara waan guddaatti akka oofaa jiru. Dogongora guddaa keessa akka buusaa jiru. Rasuulli Rabbii wanti dubbii kan himanniif of eeggannoofi. Nuti of haa fi bara kana. Musiibaan Rasuulli Rabbii himan alaamaa qiyaamaa argamuun isii laa shakka. Laa shakka. Garuu dubbii san jala akkamitti akka mali'nu wanti Rasuulli Rabbii himaniif akka itti of eegnuuf. Yoo har'a ulamaa'ni gurguddaan dhimma hagana gahu dubbachuu dhabee harka maratee taa'u, ummanni waan beeyne garam akka deemu tilmaamuun nama dhibu. Kanaafis ulamaa keenya du'aata gurguddaa qabnu dhimma kanas ummata akka bayaansitanii ifa gootanii nama barsiiftan, ijoollerraa qabee haga manguddootitti, akka qaraatiitti, akka darsiisitti masjida keessatti, dhimmi kun dhimma amma cimaa harkaanu qabu waan ta'eef ulamaa'nis irratti xiyyeeffatanii akka barsiisan yaadachiisuufi. Kanaaf sagantaa kana filadhe. Rabbii waan nu dubbannu, waan nu haasufu dogongora keessan buusin, karaa isaarraa, kitaaba isaarraa, kalaama isaarraa Rabbi nu harkaan maysin subhaanahu wa ta'ala.